Magaba, Kanilma, Kanafura Kurkulu, Wakatokun, Niaman Namin, Kabajamutafi, Jalatamuta, Mati Wan Wakayo, Wakayon Kanjalatan, Wakayo isin in Kanjalatu, Hundum Tikisan, Akamjur to Akam Yunagisan Yakamin Turtani, Guyaharatin, Kanuga Wakni Kenya, Galani, Fulfini, Esati Fato, Yorohundu Mama Kaisa Gafawamnu, Makan Gifti Kenya Kan in Dagatam, Gifting Ken, Kulletin to Romara. Ergamoni fi toloni erajoni iwakayo galani fi ulfini isani tifato egamati wani wakayo barnota ke nyakuta afurtami arfafa guyaramo namoni hedusani gabi galutif malif sodatu isajedu walitini ni ila la jecha egawain gabi gafagau hedusani gabi galu fedakabu himbarbadu Hiyadu, him karorsu, garummo, garakanatidu fuda, bayun insani, nisodatu jechula. Malirrati kankaira wantikun. Jenne gafa ilallu, wantita wantisan sodachisu. Kesa isani, Nijra jecha. Kanaga akamiti ambisu dandini. Jenne gafa ilallu. Rakon saach maan marita. Sajad ubekum barbachi sa. Chubbunum timatani sayu. Akasodan. Akanu tirominu kesi kenya gammachun mirri gammachun akanu tinnagam nutai saajecha chubunum ti matani saayu akka kesi kenya sodat sodata akanu titanu nutai sa fakkenya ati sera bahu bokonna sa dikhasani gafa ilaltan kaero bodesa sa abelin Erga jese mboda, sodata, jora, thaye jechal. Namni chubbu khojjete. Namni chubbu rawate. Kesisa gammachu, kesisa mirri gammachu isatti hin agabu. Kanafika, enni jalkaba, sodachu kan kamnu. Wakayo ta usa kulkulichi salamonis ogumman inni jalqaba hunda kan calu wakayo tin sodachu da yede kulkulichi salamon dubbate rajecha marrega nuto malif sodan wambalesine fuayakine sera isa wandigineti Adami fi hewan, abomi wakayo digani, kulata usani erga bekan in boda, erga chubura wata ti in boda, ni sodata ni jeda. Wakayo ni adami ti nakana jede. Ya adami esa jirta, garam jirta jede wakayo sa gale isa, Gafa isa dagesisu kullako wantan ta efan sudate dugumat yakara wachun chubbu gochun chubbu dan kufun kullata wuda kullakata nu kennan waqayyo akanu rafudam kennan waqayyo akanu rati fudatamu taisa jecha adami fehwa kenna isani kenna me wan rafudatame Kulai sanita arijer marrega notis kan sodan kesake yak ballesa chubun wanjuruti kanaviga wakayotif sodan ambitamun romun ambitamun nurrajira male sodachun
nurraa hin jiru jechaadha. Kanaaf namoonni gaabbii kanuu maaliif sodaatu? Tokkoffaan cubbamoota waan ta'aniidha. Cubbuun nama sodaachisa, nama rifaisa waan ta'eedha. Yakki ofii nama sodaachisa waan ta'eedha. Namni yeroo hundumaa lubbuu baase, namni yeroo hundumaa hatu, namni yeroo hundumaa sagaagalu, namni yeroo hundumaa hamatu keessi isaa nagaa hin qabu, nagaa qofa otoo hin ta'in tasgabbiillee hin qabu. Inni jalqaba seexanni kan shee gootee waan nu bitteef warra yakka raawwatanitti yeroo hundumaa waan dhiyaattuuf ijoolleeshi gootee waan faana jiraattuuf addaamii fi heewaaniitiin seexanni bofarra gortee bofni immoo heewaanii fi addaamiitiin erga dhaqxee isa balas muka jedhamtu sana nyaachisteetiin booda akkamitti akka isaan sodaatan agarreera. Inni jalqabaa seexanni kan Waaqayyoo akka nuti hin taanu taane waan hin barbaanneetiin maal jetteetu cubbuu akkasii baattee luba fuulduratti dhiyaatta? Maal jetteetu cubbuu akkasii deemtee lubatti himatta? Maal jettee luba fuuldura dhaabattee waa'ee kana dubbatta? Miirri soda, miirri rommuu keessa keenya akka inni jiraatu, keessa keenya akka inni deddeebi'u, akka nuti saalfan, akka nuti qaanofu, akka nuti duubatti hambisu, karoorsine akka nuuf hin milkoofne, akka gaabbii hin galle taasisa jecha. Inni jalqaba akka qaanofnuufi akka nuti sodaannuuf hojiin guddaa hojii seexanaatii jechaadha. Inni itti aanu immoo gochaan goone waan nutti ulfaatuuf, waan nu saalfachiisuu fi saalfii waan ta'eetiif. Ilaalaa, namni gaafa hatu, gaafa sagaagalu, gaafa hamatu Waaqayyoon hin sodaanne luba akkasaa fuuldura dhaabate garuu sodaata. Silaa sodaachuu kan qabnu gaafa yakkinu, gaafa balleessinu, gaafa cubbuu hojjenne, gaafa seera Waaqayyoo cabsine sodaachuu qabna. Keessumaa immoo cubbuuwwan hedduun isaanii kan isaan raawwataman halkan da'eeffannaatiin. Inni sagaagalus, inni hatus, inni lubbuu namaa baasus, inni qabeenya namaa fudhatus, wantoonni danuun isaanii kan isaan hojjetaman dukkana dhaheeffanneetu. Maarreegaa dukkana keessatti waan hojjenneef nama jalaa dhokanna malee Waaqayyoo irraa dhokachuu hin dandeenyu. Dunkana da'oo godhannee warreen yakka badii hojjenne Waaqayyoo jalaatii baana dhokanna jechuu miti. Waaqayyoon dukkana keessa waan hojjenne, ifattis waan hojjenne, waan hojjechuudhaaf yaannes, waan gara fuulduraatti hojjennus garaa haadha kee keessaa otoo hin ba'iin, si beekeeraa jedha Ermiyaasiitiin. Garaa haadha kee keessaa otoo hin ba'iin si beekeera jechuudhaan Ermiyaasiitti dubbateera Waaqayyo. Nus maarree oolmaa keenya, gochaa keenya jalqabaan gadhumaatti, balleessaa keenya, gochaa keenya hundumaa Waaqayyoon hin beekaa, Waaqayyoon ni arga jecha. Isa jalaa dhokannee ba'uun waan hin danda'amneetiin sodaa kana, sodaa keessa keenya galee har'an gala, borin gala, iftaanan gala jedhee akka nuti karoora baasun waan kana garuu akka nuti raawwan, sodaan akka jiraan waan kana garuu akka nuti hin goone isa nu taasisu kana cabsine, sodaa dhiisine, gara lubaa deemne takka illee otoo hin sodaatiin himachuun nurra jira. Sodaachuu kan qabnu nama otoo hin ta'in Waaqayyoodha. Kabajuu kan qabnu nama sin kabajna Waaqayyoon kabaju.
hunda duramo sodatabu kan qabu ifattis dukanatis hundu margu kan dende homtille sejala dokate jiraachu kan indende waqayyoti sodanne sodafoni kesumati sodafoni ofrati abamsisu ofkesati basu muachun enjifachun undake nyarajirajecha kharahinta utana otoma sodannu harra sodanne koi borowaya borra iftani iftay reftandu bak otoma jennu barato lakofnu oto sodannu lubbuken du'af de barsine si'olif de barsine la anadechara kanafiga wantonni gurguddon kun gabbi galudaf namonni malif sodatu kanjeru kun cubbu hojjetenirra kaani lubichatti himachus qana ani kesu mammo lubichi echidiko najala base namotatti mu danda ajani shakkura lumnitok lubatok namatokorra gabbi sani fude cubbu sani fude qama biratti yo hasai cubbu nabicha kada kan fudatu abbata usabe kun barbaachisa lumni furtu motumma waqayyo sifan kenna tinjedam kana jettun furtu motumma waqayyo jettun namtoko furtu manaka tokko yo qabat isan latti qamni bira yo cabse latti manas banese undandau abanga apito ko jollesa ecciti sani egefi wannage hunduma kesat qabate waqayyoti ararsu qaba male abanga abicu buke nyanurra fure de biratti himna cubbu namicha sana ballesa namicha sana lubicha fudata jeccha kana filena monisodat yo dittime namotatti ollat heriyako timu danda kanarat ecciti abba gabumma tau abboli luboli begu qam ecciti namato korrafudan awwalani doksani umuri sane geti kauda bane nabratimun isari ranju namonni baayen garu ecciti ko basu danda namabrat nahimu danda jani wansu yatani gabbi galu sodatu nibranimmo borcu bojjechu danda harayoni gabbi gale jani siyadanis namonni baayeni injuru egamati won waqayyo kanafi kannen kana fakkatan barnota kanafi barnota kana fakkatan garafun durat walitti fufin san oto walirati hinkuti barachu dandesu manaka namisesa tauda hunnumti kesan jabada cima erga jedun qaba waqayyo sinduka hatau barnota kenya kuta afurtami afafatin shanafatin hangolit nut nagatin nutra waqayyo hunda